Qabaattee ta'uu qaba gaa. Kunooti. Isa kana akkami? Billaa naa kennaa billaa. Kun akkanatti. Qoy billaa bitee. Akka dhiiraatti ijaarsa jettaniitu amma na roorriftanii. ምንም ችግር የለም። Laala ati reefu na dhamaafte bara ammas naa dhufe egaa. Ani immoo waa akkanatti natti dubbannaa na jalaa bada beektaa. Nama afurii bakka allaqe. Maallaqa mini televezyiinii caccatu ni takasa. Mini ጭንቅ አለ። Maallaqa bara dhugaa kisaaraan dhufnaan ምንም ማመጣው ነገር የለም። Billaa billaa billaa. Seenaa. Seenaa seenaa. Maal? Maa hin binne moo ampoolii? Akka hojjetu kaanuu laaltee taa'e. Waan ree waan ta'e irra dhaabattee ittiin godhu. Silkiin immoo siif godhu Biyyu godhu kan kanatti qoosii jechuudha. Adda fudhachaa jiru. Namana. Sabillaa akkamitti dhabne? Ni girma. Isaan miti barnaate. Achi gadi ciisanii. Gadi ciise mucaa sossobiiti jettuun. Ante kan ogguma deemtu irra keessa hin naqamu. Ijoolleen tokko dhagaa wayii sirraa fudhatanii. Fudhatanii. Fudhatanii galan. Maal jedhu? Ante kana saree nuti jedhannaan ni fuuti yookaan wayyaa. Sagal. Warri billaa fixan nuu kennaa. Bilee baree feestaala qabdaa miti? Bakka. Maa soofaa. Kanatti qabi. Xiyya. Qilloo ta'e kaaboo jechuudha. Qottoon jira qottoodhaan garagara. Isa ollaa keessanii namichicha ante.